Adiisaa biraankiin si gale. Aboon piraankii akkanaatiif jinni jala kunaaf ta'e. Na gadhiisi kalaas. Kalaas kalaas. Guys, na gadhiisi. As gidduudha, as gidduudha, hiramte qalbii geettu tanan na dhibe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota kabajamtoota keenya. Arraan tana biraankii ajaa'ibaa takkaan Hafiizaa irra dalaga jeetiin Hafiizaa dura fiigaa dhufe. Hafiizaan ammoo karaa baasaan deemu jirti. Ani wanniin biraankiin irratti dalagu waan inni haa qabuuf jechaan manshaara qabadhee dura dhufee jira. Isiin ammoo hin dhufne, ganaadha dhufti. Biraankii ajaa'ibaatiin irratti dalagaa. Inshaallah biraankiin biyya akka naaf milkooytu abdiin qaba. Biraankiin tunoo tamaali ta'eenyutu isiifin dalaguu deema biraankii tana. Biraankiilleen tanuma isiitii jechuudha, isiifin dalaguu deema. Hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaan afeerraa keenya. Allah hanga dhuma viidiyoo teenyaatti nu faana turaan, nu jajjabeessaan afeerraa teenya. Dhoyfadheetiin jira, insha Allah rabbi naa milkeessu. Takkanaatiin isin jagganaadha dhufte isiini. Bye bye. Rabbi naa milkeessu. Inni argite, hin argite. Hin agartu biyya ulaa seenuu seen keessatti amma jabeeffadheetiin jira. Eessaa dhufee jee har'aan tana waan inni sii godhu walumaan laalla. Hallaa fi naamusa qabdi, fi naamusa qabdi, naamusa qabdi, namni cufti numa jaa. Naamusa qabdi numa jaa. Isii irra kaayinuu hin qabu. Irra kaayinee akka ajaa'ibaa kanatti gartee miti nama cufa anumaa beeka. Kaameraa jabeeffadhee jira. Mul'atu kaameraa haa dhuftu. Waan inni sii godhu. Miskiina karaa gisee deemtu kanaa fi kanan jettu qaxxaamuruma deemtee galti. Qaalii namaa waan namni jugurraan dhageessi. Akkanuma namni cufti miskiinota namaa akkana namni fedha. Hai ajaa'iba kan. Namni cufti sii miskiina nama jaalladha. Jechuun sa'aa meeqa mee ilaala, mee sa'aa meeqa? Innaa sa'aa kana isin hamma deemu jirti. Nama alfaa na dura fiigaa dhufta. Ati eessa jirta? Ammoo karaan deemtu. Karaa akkam gisa karaa kanaan deemsitu waa meeqa godheetiin manaas dura ka'ee baran. Yaani. Mee gattaa garuu adda mee gattaa. Karaa kamiin dhuftati? Karaa namni hin dhufneen dhuftaati? Eessa karuma kanaan? Karaa kam? Karaan koo kaniin an deemee irra dhufee mee? Karaa kamiin? An karuma duraan dha'e deemuun hin deemee dhufee. Wallaan karuma kanaan. Akkam gisee jettu karaa kana bikka jirtu himi abiitti tiyyan. Dhugaan siif himaa, bikka jirtu himi. Bikka jirtu himi. Ee, bikka jirtu himi. Eessaan dhaqan? Ay duba karaa kana namni dila kana akkam karaa kana deema? Ay kana eegga maal taaneef? Eessa ay? Ani mana na dhiisee hin deemne, baatoo ni uffadhee dhiisee deemtu san. Ati duuba mirga qabda. Akkam mirga qabu? Na dura dhufte. Ay laa, wanni namni juusan cufti nu kijiba akkana taanaan. Hafiizaan gisee deemtu akkana gamaa gamana bar hin laatu, waan kanuma deemtu jedhan. San beekama. Mee duuban argine kaan saniin akka jeetin arras wajjin sagantaa siin qabadhee deeme. Ay. Ay san arkuu fi ati ilaa asii. Namni cufti eegaa, namni cufti isii miskiina numa jedhan. Namni cufti isiin gisee deemtu akkana deemtu numa jedhan. Namni fi faarsa. Ayyee, namni akkas zaami ani nagarre haa. Duuba akkasii kan. Akkami gaa akkasiin akkamiree? Kalaas bagaa rabbi nagaan na fide. Nagee ammas fide, sa'aa meeqa ganama waliin sa'aa meeqa kaane ati kaate manarraa. Ati maal goote eegalte? Eegalte maal goote? Taa'ee quufe waan hin fedhe godhe gaalaadaa keessa seene. Maal jette gaafachuu dandeessa haadha mana dhufneef illee. Sa'a meeqaan ol seene. Waliin kaane ammoo yoo si dubbata walaayii malee qeessee jirtu namni nusumaan jiru maali qaanyii Namni na shakku hin jiru. Haya ammaan tana yaa namni na amana gaa. Namni Ati namni si amanaa. An na amana namni. Namni na shakku hin jiru. Hayyee tama. Abisaan waan akkasii meetii karaarraa ta'e gurgurtee waa bira gootii. Namni kun akkanumaan nama laalee murteessaa isaan wallaahi na dhibdeettu. Akkanumaan namni waa laalee murteessuu wallaahi na dhibde. Akka kiyyaa kana sagantaan nama kana jala deemtee nama kana qoxaattaruu yoo deeme malee namni mana taa'ee kana waa murteessuu wallaahi qaanyeetti. Waan na beekaniif. Ee, si beekan. Na beeku isaanii ati shakkii qabda. Irraan tanaan irra dhufee agaree gaara ammaan tana gartee dhufeetiin argee ammoo sa'a meeqa namni gartee meeqaan sarbeen ifansituu namni sa'a meeqa deema. Wallah ajaa'iba rabbi. Ulaa rakkoon qabu. Ay balee egaa firma bika jirtu miti ketti meeqa kana. Kan itti malu. Anta waan inni akkanuma masjida baasu waan keessa. Ay baasaan dhuftu, ayyee ani akkamittiin baasmaaniin dhufee mireen illee. Duuba baasaan ati dhuftee fi maal? Ay egaa ani baasmaaniin dhufee bara. Mumkin baasni kun waliin nama fudhachuudhaaf wal booda. Wal fudhachuuf barbada baasni gisee dalagu kana dhaabee nama fudhachaa deemee nama fudhachaa deema. Attaa kiyyalleen attaa keetilleen akkasuma bara baasni. Khalaas akharuma. Maali yaani goommaa sirra dho'e. Ummaa kan makiinaa dho'e malee kiyya. Ajaa'ibee. Amma mee ammaa tana haasawaa nurraa dhiisi amma keenya. Amma gabbee. Sa'aatiin hin jirreetu kanatti edaanu tokko jira. Bakbak jechuun ani jechuun hayyama naa godhee gadaan tanaan dhufe bakbakiin jaajii himee beeku. Ammoo akkaan gartee miti wanni dha diiwaana akkaan jiru waan qabu inni akkaan kolfaa keessa jiru se'ee gabbee kan jedhee sagaleen akkana wayin ol kaati. Maal? Ani rakkina wayii si qofa irraa qabaane nama si haasuu irraa hin qabu malee. Kayyaa nama san guutuu kooraa wayii fudhadhuuti yoo qaxiilaa fudhadhu maaf Hafiizaa dubbatte naaf yaaddamee. Ani siif yaadu ani siifis numaan yaada. Ani ta'ee ammoo garuu too hammeenya keetiin arga malee tola kee agaree hin beeku ani dhugaa. Ati hammeenya kee agartee? Ammoo namni garuu maal jedhanii beektaa ani tola isiidha isiin gaariidha isiin akka nama namni kun akkamitti. Piraankii irratti dalagu jirtu. Ani piraankii maraattuudhaan piraankii sirriitti dalagaa. Tagaafadee osoo hin turaa kabajuu jirta. Laa piraankii miti akkam piraankii gisee tolaa telefoona bittee ni jiru. Kebi ani biraankii mee kaameeraan waliin mana disney quba qabdaa miti. Wayni biraankii dalagni inni wayaani mana kaa. Mana warra kun jiraati. Namni cufti hattaa dhiirti Yaman kanatti biyya kana keessatti jechuudha. Yaman kanatti dhalaallee dhiirtillee namni guddaallee xiqqaallee muciyyoo san miskiina way muciyyoo san silaa ilmoo teenya akka muciyyoo sanii nuu taate numa jira. Ani namni kun maalirra dhaabbatee akkana jaa muciyyoo sana jala deemanii ilaalanii akkana jaa moo akkanuma firraa jaan jeetiniin akkasitti ammaan tanaan ka'ee isii kana si ilaalaa jee dhufee anillee baasumaan qabadde dhugaa Dureen ati na baasuun turre. Ani ginna kana ani maal leesh maalitti kanatti faaruun ta'e leesh guddattire. Laa waan si beekan takka hin jiran gaa. Ani ammaan tana waan si beekan takka hin jiru takka takkatti waraqaa irra baasee maxxansa namni si faarsu ulaa irratti. Ulaa namarratti. Ulaa namaa irra deemee ulaa ulatti maaliif yoo ta'e jala deemee hin agarre namni kun mana taa'ee nama faarsuun kataadha. Maqaa kiyya hin beekne maqaa kiyya barsiisuu deemta malee namni ani dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf waan akkasii illee hin dalagu. Baay'ee waan akkasii hin dalagu ammaan tana dubbaan dubbatte mana dhageeffadhu. Kan ani si duraan dhufee anaa fi ati jechuun sa'a 4 wal taaffatee jirra jechuudha. Ati amma sa'a 4 jechuudha karaa kana jechuudha. Ani nusa sa'a takkaan deemee jechuudha. Manaa fi asitti nusa sa'a takkaan deemee jechuudha. Si boodallee hafee hafiisaan mucayyoo si dura kuttee jirti wajji deemuun deemtanii sagantaa wajjin qabdanii naan jaanii waan meeqa mana keessa laaqana illee godhee dhufe. Si booda jechuun hangam fedhe taakkalee hin dhufe jechuudha. Si duraan bikka kanaas dhufe. Karaan kun kan inni irra deemaa dhufe ati eessa jirta? Gurbicha tokko bira maqeeti isaa hojjetaa hojjetu. Waan akkas jechuun ta'a. Gurbicha. Dhugaa kanuma shakku jiran illee. Gurbicha. Bakka dhiyaatu. Gurbicha. Bakka dhiyaatu si beekare yaasila. Gurbicha. Ay namni kun akkanuma mana taa'ee kana waa murteessuun khataadha gartee. Quraana keessa malee beekte gurbicha. Laa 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 akkana mana taa'anii murteessuun khataadha. Gannaa yoo ati deemte si jalaan deeme bikka hunda. Dalagaan qabu bikka ati dhaabbate si jalaan dhaabbata. Sa'aatti manarraa baate sa'aatti mana geessu sa'aatti bikka deemte san geessu akkasitti godheetiin. Ati abbaa mana kiyyaati moo? Abbaa mana keetirra abbaa mana keetii yoo qabaatte maaf si jedhi? La ummaatii moo abbaa mana kiyyaati moo abbaa kiyya moo maali? Abbaa keetii ani mindaan dhaabaa kanarratti. Namaatu jalatti na jala si godhe. Ani raatibaan qaba bakka kanatti. Si jala deemee ilaaluudhaaf faaruun ta'e heddummattee waan jirtuuf jecha geeluma teetitu waan akkanaatiin siif wanni godha. Isii kana akkana godhi maqaa kana garteemi. Tu waan Maqaa bareedaa kana qabda ni beekta kana. Duba geeleen biyya waan geeleen godhi siin jette ati nama maallaqa. Hin amanne laa ilaa yaani jechuun waa hedduu natti himtee jirti. Waa kana amma fakkeenyaaf gizee gartee miti wanni dheeytanii. Laa, Mandaliin gizee waliin deemtan faa waa dhugaatiidhaaf kana kanaaf waliin iyyaatanii galgala galgala. Galgala galgalaa fi asii asii iyyaatanii isin. Asleessi yeroo shishirii eewa. Shishirii iyyaatan mandaliin hin dheeytanii. Achi gizee isinichi dheeytanii achitti wanni kun gartee fudhachuun dideen. Na deddeebitee waa hedduu naa himu jirti ani fudhachuun didee mucayyoo tanarra jala deemee laaluun qabaadha irraan tana si jalallee dhiifamaa wajjin na gabbaase. Ammoo bikka jirtu asuun ani waan takkaas hin dubbanne asuun waan takkaas hin jenne dhiifee. Waan tokko ani ni fifi hin qabu. Akkam gisee waan takka hin qabdu waan ifi hin beeku. Waan maaliin ifiif ani dubara jechuun abbaan ifiif faarsu bishaan irraan tafiidha. Maaliin ifiif? Ammoo waan hin qabdu ammoo bikka itti meeqan hin jirtu. Yoo na agarte yoo suuraa qabaatte yoo bakka kanatti martee jiraatte haala wasaala nastan. Maal shishir jetta? Dubbiiteef na dideera. Leesh? Ani dubbiin ta'e kanuma gartee miti ayi qondaallee taatee bara dubbiin akkanuma bikka hundaa bibbiqqilti bibbiqqilti. Ati qo'ee akkas hin jenne obboleetti jedhu maqaa dila kana maal ture itti taa'u. Bismillaahi. Baay'ee maalaatu jirta. Laa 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 maqaan si wajjin sunaa taatee maqaan namaa bar daawwitiidha eeggachuu qabda. Beekamaa san maqaan. Maqaan namaa daawwitiidha eeggachuu qabda ammoo wanni geereen wal beeytu haa hundaa'u siraa fi yaada cufa wal beeytii mere amma san cufarraa amma ani waa hedduu ani dhagee jiru jecha xiyyaara jala dhufee jira. Hayi isaa garuu qaanfadhu. Maal akkana tokko jirtu ni beekami? Si tuqutti hin jiru wallaahi ani maquma kee kanaatti tun na jiru malee. Laa na tokko jirta wallaahi. Laa, Maalummaa kiyyaas yaanii nan beektu ati. Sana nama si wajjin nyaachuu jiru namni bishaan amma miti. Viidiyoo san si wajjin jiru bikka hunda waliin yaadani amantii wajjin jiraachuutti hin jirtu. Takki takkattiin siif irra bikka dhaabbatte cufaan. Ani namtiyyoo san si jala godheetiin jiraan. Isii sanii. Ee, mucayyoo sanuu wanni inni jala godheef hedduu takka gartee miti issi tana wanni jedhani. Laa, isii san maqaan isii waan namni Ati waan takka ammaa waan takka ta beekuu qabdu, obboleeyyan, ammaan tana amma zamaana irraa haamata duraanii irraa yoo haasofne, obboleeyyan immoo hojii dhalatee bar Nabi Yusuf boolla darbe. Eewa. Hin beektu akka akkas ta'e. Saniifuu faaruun ta'e tuni soddommaattee jirti, dhiiraa fi dhalaa, xiqqaa fi guddaa. Kuma sanii boolla na darbe haasofne. Laa, boolla si darbuuf iyyuu anan heddommaattee jirti. Ani waan kana ni'aa illee numaan qaba. Waan kana ni'aa illee numaan qaba, ifumaaf hime immoo. Ansoon hangartee miti, waraqaa irratti hin baafne. Baasi deemi. Hin sodaattu? Maaliif sodaadha? Ani ol beetiin si dubbadda. Waan hin godhin jiraate takka maaliif sodaadha? Gootee jirta. As hafiizaan dhiiraa waliin rafte yoo jette, yoo hafiizaan dhiiraa waliin as rafte yoo jettee deemtee waraqaan maxxansi jettu san maxxansite, annam sirraa dalaguu. Intala ati nan beektu malee ani siin quba qaba, bikka hundaan si quba qabaati. Ani ammaan tana fakkeenyaaf amma haasoo tirfii narraa dhiisi, amma dhugaa naaf hime. Dhugaa maaltu si? Ani amma ati dhugaa naaf himtu taanaan. Boodeen dhugaan maalii miti? Maal jeetiin dhugaa siif hima? Akkam siin jee? Akkam Amma akkam amma siin jee? ifiif hime amma. Maaliif Haasoo dhiisi, amma ifiif hime. Amma kilma amma narraa gabaabsi amma haasoo. Fayyaan qabdu wallaahi, kana fayyuu barbaada. Maal jeetiin dhugaa hime? Maal godhee? Sila waa godhee yoo asaa. Laakiin waa godhee hin beeku. Maaliif fi malee? Akkam maaliif himuuf? Ani namaa wajjin si agarreeyye. Ana dhiiraa waliin deemu moo dhalaa waliin? Sii dhiiraa wajjin rafu si agareetiin eega feete. Sii dhiiraa wajjin deemu si agaree. Sii mana namaa hilaa mana namaa. Manaa azuumiidha, manaa ilaa zonteen sii ol seenu si agareetiin jira. Sii dhiiraa wajji deemtee raftullee si agareetiin jira. Funduuqa ati si arkuttiin jira. Si jalaan deemu jira. Amma zoon tana cufaa zoonan sin baadille ifimi. Anaatu dhiiraa wajjin deema? Ani sii raftuun si agaree dhiiraa wajjin. Maqaa namaati wajjin viidiyoo si waraabeetiin jira, si agarsiisuus ni danda'a. Ayyee, viidiyoo si waraabeetiin jira. Ana dhiiraa wajjin Ati rafu. gaariidha, ati eekkase ani agareetiin jira namma. Dhiiraa wajjin sii raftuun si argeetiin jira. Sii dhiiraa wajjin deemtee ati intala namaati. Nama kabajaa qabu, intala warra kabajaa qabuuti. Dilana kanallee ishif baadilta. Anaa irraa kana yoo takkaa kaayisa. An takkaa Ani si dhiiraa wajjin argeetiin jira, ani si argeetiin jira. Ani kilmaa si agareetiin jira. Aboo deemuun warra. Ani si argeetiin jira. Ani ilaala, ani hin beekan malee ani nama hunda dhalaa biyya tana qubaan qaba. Quba Ani nan qabaa beeku. dirree. Akkanatti giseen hin deemu kana ani nan beeku malee ammaan tana kilmaa irraa gabaabduu irratti waa hunda narra ol baasa laata. Maal ol baasa? Maal wanni ol baasaa mitiiti, ani laalla guutuutti ol baasa, inumaa waa'ee kee hedduun ol baasu. Maal fa'aa ol baasa? Waa hedduu jira, waan inni usee beekaa irra siqtee irra siqtee, hafiizaan gaariidha, hafiizaan tayyiba, hafiizaan miskiina gisee namni siin juusan ati dhuga seete. Ani miskiinummaa kiyya maal? Ati miskiinaa mi, ani ammaan tana gartee miti dirqama ani gartee mi si arguun haasoo si Amishii narraa maal feeta? Haasoo si wajjin. Laa, waan narraa haasoftu dhiisiti, amishii anarraa maal feeta? Waan narraa feetu himadhu. Amishii waan feetu himadhu. Laakiin waan hin taane haasee, waan hin fakkaanne fakkeessee hafizaa baadalaaf hin deemin. Aniin tun nama miskiina, dhugaa rabbi yoon siin jedhe. Aniin tun nama waan malee dalaguu miti, namni osoo beekii malee beeku tamaa. Osoo namni waan akkana firaa beeku naan hin jenne firaa beeku. Laakiin maalifiin isii tana baadalaa, isiin tun maaliin arrabfamti? Arraba kee yoo barbaaddu feete waan biraatiin na arrabsi. Dhiiraa wajjin deemti immoo maqaa kiyyaan. Haaya, amma deemiiti, mee deemi, bishaan nu fidi, mee deemi waan nu fidi mee. Maaliin si fidi? Deemi waan nu fidi, amma waa'ee keetti dhiiseetiin jira, amma haftee bukunchiin iddoo. Laakiin irraa asoo irraa fayyaa deettama. Maa gisee deemte akka namaan adda deemtinu. Wal gadi afooy akka duubaatti hin deemtu bara. Kanaafis sababaan qaba tana balleessuu qaba maqaa isiidha. Akkana jejjettee deemtee maqaa isii xureessuu qaba. Maqaa isii gabbuusuu qaba. Sadarkaa jirurraa gabbuusuu qaba maqaa isiidha. Maqaa isii gabbuusee balleessuu qaba. Balleessuu qaba gabbuusee. Xureessuu qaba maqaa isiidha. Ilmaa gisee deemtu akkana jejjettee bara. Akkamitti deemte keessatti? Laakiin akka waan nama jirtu bitamaa. Bishaan illee nu dhugi, garuu si fiduu das hin jenne. Na arrabsuuf jette waan ta'eef. Ammas illee laagaa jiifattee na deemu jirti. Laa laa laa, dubbiin teessan, dubbiin teessa bishaan jiru gadi laa. Dubbiin tee dubbii miti. Dubbiin tinaafa. Dubbii maal taate, namni ol godhatee mataan hin deemne bara. Maal taate, dubbii qaanyii mataan ni mitiiti. Nama hunda ajjeeftee Faayisaa jirta. garuu mana obboleessa. Mana obboleessa keetiitiin jira. Dhugaadha, mana obboleessa keetiin jira. Wanni inni mana obboleessa keetii kana dhufeefu anuu waan biraatiif hin dhufe. Wanni niin si goodaanee dhufeefuu waan biraatiifin si goodaanee Maal dhufe. akkaan siin jiru? Ani amma na dhageeffadhu. Akkaan dubbii kana hin yoo barbaadde. Yoo maallaqa qabaatte naa kenni, yoo waa kaan hin dubbadhu, asumatti hin calja'a. Yoo Waan inni hin waan godhin jechaa mallaqa si kenna. Ani siif himeetiin jiraan. Ani si himeetiin jiraan. Ani yoo dubbii kana dubbattu yoo keetu taate, dubbii kana dhiisi yoo keetu taate, ani waa qabdu naa kenni. Maal wanti qabu inni si kennu tun? Osoo hin dubbatin moo? Gootee jirta. Osoo waan takka hin dalagin. Gootee jirta. Gootee jirta. Siif himeetiin jira. Yookaan baarittiin siima. Ani baarittiin siima. Baarittiin siima. Yoo na sin himne. Yoo dalagee si hin Inumaa himeetta. Duuba maal dalagee? Himeetta inumaa. Waan hin dalagee hin qabaatu moo? Faayisaa maal hin godhe? Moo maallaqumaan fedha, maallaqa naa kenna kana iyyuu jettee siif hin kennaan hin qabu. Waan qarshiin qabannellee waan hin fedhin siif kenna maallaqa. Ani siif himeetiin jira. Ani waan qabdu yoo haa dubbiin tun guddattee lubbuu teetiif si ba'a. Akka dubbiin tun guddattee amma ba'a safaaxaan beeku. Akka safaaxaan beeku ni beekaa. Lubbuu si baasa ba'a. Akka lubbuu si hin baafne san duniyaarra jiraachuu yoo barbaadde naa kenni waa. Maali si kenna? Waan qabdu naa kenni. Ni dursa sirraa. Faayisaa maal taate irra? Ani siif himeetiin jira. Maqaa kee balleessuudha moo kaasisuu feetati? Feetu godhi, feetu godhuullee baadhu. Faayisaa ammarraa os maal haasoo jirtu garuutu? Ani maal Waan irraa eegichi bismillah maal haasoo jira? Maallaqaan fedha maal jenne ree? Booka inni diigitaan raachee. Deemi deemi. Maal godhee namni faayisaa moo? Maal godhee namni? Gisee deemtu kana itti deemta, kana itti deemta tokkoffaa irratti. Hudduu kana godhuu hin qabu ree sana. Hudduu qas godhuu miti meecha garagali. Haaya, akkana karaarra deemta, eenyu si dhiisa tokkoffaa irratti? Tamaam, maqaas wal fudhattee jirta. Maqaas isiin miskiina numa jala namni cufti gadi hin deemin. Eessa lafa faayisaa? Siini maqaa ittiin siin. Maal hin taphee, maal hin godhee, maal hin taphee? Waan ati gooteen siin. Hayyee hoo. Hoo yaa naa kanneen waa naa kanneen. Naa kanneen waa. Siin geessa waa kana. Hin geessu, fidee maallaqa keessaa naa kan. Maallaqaan qabu rees la. Waan qabdu naa kan itti naa naan geessu, maal naa geessu, giraama meeqa naan geessu, ammaan tana naa kan eeyyee sirraa hin calgee deema. Hay faayisaa maal taate irra? Ani maal taate siin hima moo? Ani uffata wayyaa tana gaa maallaqaas naa kan waan qabdu naa kan. Foddaan dhufee taaree. Naa waan fedhe naa kan. Waan fedhe naa kan. Hoo. Faay. Inta siin feeta maqaan xureessu feeta. Faayisaa ani hin dalagin jecha amma faddaan fudhachuu. Ani naa kanni kanni naaf. Naa kanni haa. Kanni naaf. Faayisaa garuu rakka kana rabbiin numa jaalata. Shaantaa waa takka hin qabu, ishiriina keessaa hin qabu. Ishiriina. Kan fidi telefoona kee. Telefoona fidi. Illaa. Faayisaa rabbi irraa sodaadhu garuu. Waan takka waan sodaatu hin qabu. Ani maqaa keessan yoo kaasee xureessa. Ammallee hin ga'u, waan mana jirutti naaf hitta. Maaliif? Waan manaa qabu. Maal godhee? Maal godhee? Ati lubbuu tanaan jiraachuu hin feetu? Walaa haa du'u ree yoo Haa du'u. Ee haa du'u. Wanni waan jiraati. Ani waraqaa irratti si baasa laala. Ani safaa tana seete anaa tanaan. Wayi na beekta? Faayisaa maal godhee waraqaa irratti? Amma waan manaa qabdu fidi. Waan mana keessaa qabdu fidi. Waraqaa irra si baaseeti maqaa keessa xureessee akka obboleessa keessa jeessu godha. Amartee fudhattee bari. Naan keessu hanga kanaan naa gatii nuti laafiti. Hayi. Maal haa Kalaas naaf hin faayisaa bakkuma jirtu waan hin Yee! Hin beeku isaan akka. Tola waan keetis. Waan keetti godhee. Hin beeku waan takka illee kalaas na beeku faayisaa. La kaameeraa. Hin beeku kaameeraa kan godhamu. Nama samaatu biraan keessa gara biraan keessa illee hin teetuma. Hin Walla hafiisaa biraan Hin fedhu. Hin fedhu. Loo samaatu. Deemu gadiifadhu naan dalagu. Kalaas biraan. Hin fedhu. Ay akkana waan hin ta'in waa kan taate. Hin fedhu kalaas. Loo samaatu biraan. Maal taate? Haa waa bishaan irraa miti. Hin fedhu faayisaa. Ani akkamiin godhan? Biraan keessa Hin fedhu. Wallahi biraan keessa godhan. Maal akka taate? Naas kenni. Naas kenni. Hafiisaa gaddaa bukaa. Hin fedhu kalaas faayisaa hin fedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, biraankiin keenya irratti tana fakkaatti. Biraankii ajaa'ibaa, waan isii gaddisu, waan isiin hin qabne, maqaa isiin hin qabne waan inni irra kaa'ee jiruuf aartee, hedduu takka aartee keessaaniin dawwalee fi bira dhaqee araarfadha. Isumaaf jecha mana obboleessa kiyyaatu hin dhufuu jettee jirti. Yaanii jechuun waan ajaa'ibaatiin irratti dalagee, waan isiin firraa yaadii, waan isiin hin qabne waan hin irra dalageef jecha hedduu takka aartee jirti. Tanarraa gaadhiifamaa anaatitu dhaqee gaafata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biraankiin inni taarraaf tana fakkaatti. Biraankiin tun illee tasiiti. Biraankiin illee narra diddee kuttee isumaaf hin dalagee jechuudha. Teetillee jeeniitiin jira. Biraankiin tun illee inshaallah yuutuuba isiirra gadhiifamti. Tanuma siiti jechuudha. Sossobeetiin kannaafi wanni kun waan isin qabne ammoo dhalaa hedduu kan ol godhu jira. Biyya namaa keessa dhalaa hedduu kan waan hin taane. Sodaatanii waan hin taane akkanatti maqaa wal balleessuun waan jiraatu waan jiraarraa ilmi namaa kun dalagaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.